Impaayirri Itoophiyaa erga hundeeffamte irraa eegalee hanga ammaatti saboota, sablammootaa fi uummattoota ishee keessa jiraataniif naatoo tokko qabaattee hin beektu. Dhala namaa ukkaamsanii dararuun, qabanii hidhuun, fannisanii ajjeesuun dhabamsiisuun Itoophiyaa biratti waan haaraa miti. Maanguddoon safuu qabu, harmi galata qabu, durbi ulfina qabdu, hayyuun kabajaan maluuf, daa'imni yookaan ol guddattuun jibbaa fi jaalala hin beekne kan nam guddi jaalatu, inni qaroo qabus, inni gartuu dhabes, kan gurraan hin dhageenyes, beelladi hin dubbannes utuu adda hin baafamin hundi bara dhufaa darbaa du'aan adabamu. Kuni immoo duwwaan baay'isanii dhala namaa gatii dhabsiisutti hiikama. Gidduu kana gocha suukaneessaa barametu waraana mootummaatiin raawwate. Gochi kunis yakka gudeedditi. Yakki kun daa'ima waggaa 10 hin guunne maqaan ishee Simboo Biraanuu jedhamuun beekamtu irratti gaafa guyyaa 29 ji'a 1 bara 2025 kan raawwate yoo ta'u godina Shawaa Lixaa Aanaa Meettaa Walqixxee ganda Roggee Eelaa keessatti. Oromiyaa keessatti daa'imman dubaraa umriin isaanii waggaa 8 hin caalle lakkoofsan danuu ta'an irratti qaama mootummaatiin yakki gudeeddii daangaa maleessi raawwataa tureera. Gochi akkanaa fi kana fakkaatu kan birootis immoo uummata Oromoo biratti baay'ee jibbamaa fi cigaasisaadha. Gochi kun ammas lafa hedduutti ittuma fufee raawwataa kan jirudha. Dhala namaa jiraatti boollatti gatuun awwaaluu, mormaa gadi awwaaluu, jiraatti biddaan gubuun, jiraatti mukatti fannisuun, ajjeesanii gubuun, boollaa baasanii gatuun, haleellaa saalaa gaggeessuun gocha qaamota mootummaa biratti salphaa ta'edha. Shororkeessaadha, shanee deeggarta, atiyyuu shaneedha jechuun lubbuu namaa galaafatuun immoo siyaasaa isaaniiti. Bifa kanaan uummanni Oromoo duguugamaa jira. Kan kichuutti kutamte Simboo Biraanuu irratti sisuma kanatu raawwate. Erga gudeeddamtee booda mukatti fannifamte. Waan addatti raajii ta'edha. Daa'imni kun garuu sababa maaliif offannifte, maaliin akka offannisan hoo ni beektii, offannisanii hoo akka du'an ni beektii, duuti hoo tan akkamiitii waan jedhu ni beekti moo hin beektuun gaaffii guddoodha. Dabalataan Simboon siyaasa beektiin waan biraati. Jaalalaa fi jibba, jireenya fi du'a, firaa fi diina utuu adda hin baafanne Simboon of fannisuu barteen gaaffii sammuu namaa nyaate ta'es hafa. Gadda laphee namaa cabseedha.